qonnaattis yoo bobba'an nagarattis yoo bobba'an innoveeshinii kan biraattis yoo bobba'an ijoolleen amma IT baratte akkamitti waan hojjetamu kana gara bizineesiitti jijjiirra jedhanii yoo yaadan at least amma tokko hoppiin uma jira. Hoteela abbaa urjii 5 ijaaruudhaaf. Mee waa akkamitti yaada isaa sii dhufee maal karoorsitee fuulduratti hoteela akkamii taa'attee yaadda? Biddeen tolchee gurgurachuudha yaa. Kanaaf xaafii kana guura dhaqee itti jechuudha. Biddeen tolchanii investara ta'uu ni danda'ama jechuudha. Ameerikaa biyya akkas balatee biyya akkas advaansidii ta'ee addunyaa irratti dimokiraasii labsu Tirampii wanti inni godhaa jiru amma tsara dimokiraasiidha yookaan immoo antii dimokiraatikii poolisii qaba. Saayibar tiraakii Teslaa tokko qabattee maal akka kosiitti hin gatu wayiiti ta'ee sooshaal miidiyaa irra naanna'atu. Gargaarsa fiddu amma taabileetii maal jinnii kana guurree dhufname yeroo hunda. Eerpoortii kana keessatti maal akka isaan himuu hin danda'u. Isaan nattaa maal gootaa gibira kaffalee gibira mamatti hin kaffaloo jette immoo kan isaan si gaafatan isatti bitta caala. Maaliif gama barnootaatiin deeggaruu filattee hawaasa keenya? Kitaaba afaan Ingiliishiitiin sii dhiyaataa afaan Oromootti hiiktee barsiistaa. Warroonni afaan Oromootti kan barsiisan sun immoo isuma sirriitti ni kan bar. Hiikuun isaa sirrii miti. Miirri gargaarsa eeggachuu keessaa akka inni ba'u. Wantoota jireenya isaatiif barbaachisan hundumaa ofii akka inni qabaachuu irra jiraatu. Dhukkee sirraa kaastee erga yookaan reebdee si ariitii. Episoodiin irraa viidiyoo duwwaa miti jechuudha. Hojiis of keessaa qaba. Carraan hojii uumameera. Dafaa kanatti fayyadamaa isiniin jenna. Kondominiyeemii bilookii 300 ol kan itti argamu naannoo kondominiyeemii Galaanitti Roobik Hoteelii fuulduratti moolii suuqiiwwan adda addaatiif ta'an suuqiiwwan faarmasii kaafee adda addaa reestooraantii adda addaa even buutikii adda addaatiif illee ta'an qabannee dhiyaannetti jirra. Kaffaltii waliigalaa qarshii miliyoonii 2.5 kaffaltii jalqabaa birrii 500 kaffaluudhaanii kaffaltii sattaan immoo waggaa 3 gidduutti haala isin ittiin kaffaltanii fixuu dandeessan isiniif mijeessinee dhufnee jirra. Kanaaf odeeffannoo dabalataa yoo barbaadan bilbila kanaa gidii jiraachuu irratti daawwachuu dandeessu. Galatoma. Akkam jirtu maatii maree koornarii kun maree koornariidha. Maree koornariin akkasiin mari'attan isin jajjabeessa. Yeroo deemtan yeroo teessan mari'adhaa waan isin fayyadu waan nama miin irratti mari'adhaa. Sababni isaa mari'ataan gowwaan qabu. Egaa akkuma Oromoon jedhu mari'ataan gowwaan qabu waan ta'eef irraa obboleessa baargamaa dhufe tokko wajjin mari'achuudhaaf istiidiyoo keenyatti isiniif affeereera. Daayaspooraadha. Kaarraa afaan doolaaraatiin haasofna miti ilaala. Wal makaadhu. Waliin makaa maasofna. Baga nagaan dhufte Lalisaa Hiikaa jedhama. Investara. Waan baay'ee wajjiniin haasofnaa gama Ameerikaas deemaa gama biyyaas deddeebi'aa walii wajjin taphannaa. Waamicha keenya kabajee waan argamteef gammachuu guddaan nutti dhaga'ama. Anis waan na waamtaniif baay'ee galata guddaa isiniif qaba galatooma. Thank you so mee gara Ameerikaa deemuu keerraa jalqabnee haasofna. Daawwattoota keenya Lalisaa Hiikaa gargaarsa garaagaraa gochuudhaan deeggarsa keessumaa gama mana barnootaatiin deeggarsa naannoo Oromiyaa iddoo garaagaraatti gochuudhaan kan inni beekamu. Amma dhiyeenya kana hoteela abbaa urjii 5 ijaaruudhaaf dhagaa bu'uuraa kaa'ee dhufe sanas irraa haasofna waan ta'eef mee Lalisaa carraattiin gara biyya Ameerikaa baate yoom akka baate mee nu yaadachiisi. Gara Ameerikaa kana carraa ittiin deeman baay'eetu jira. Achi keessaatii annisa baqataa yookaan refuujii jedhamuun deeme. Keeniyaa irraan deeme bara 2005 akka Faranjiitti jechuudha. Waggaa 21 baranaa jechuudha. 21 fa'ee 2005dha. Bara sanaan gara Ameerikaa deeme. Akkamitti baate biyya kana keessa? Biyya kana ammaa akkaataatti baay'ee cimaadha. Baqattee baata jedhama. Rakkoo bara wayyaanee sana hin beekne mitiiree. Egaa rakkinuma adda addaatu ture. Dhiibbaa hin taane mana barumsaa irraas yeroo adda addaan kutee hidhamaas tureera. Poolitikaa siyaasuma kanaa wal qabatee jechuudha. Achi bahee Jibuutiin deeme 99 gara dhumaa jechuudha. Na yaadadha 99 akka August or September keessan Jibuutii gale. Achitti rifuujii baqattummaa koo galtummaa gaafadhe jalqaba. Achi qabdee diippoortiin gooti. Wayyaaneen achi humna baay'ee qabdi. Namoota fedhe kana qabdee madarbiti. So anis warra diippoortii ta'e keessaa tokko Jibuutiin dinnaannes gara Keeniyaa kana deeme. Egaa moyyaalee kana keessas turreerra achi jara keenyattis
xiqqoo siqnee turre Okay. achi keessa xiqqoo si gangalannee ol dabarree jechuudha. Akkam ture yeroo akkamii dabarsitan biyya sanatti Keeniyaatti? Keeniyaatti Keeniyaan fanniidha. Keeniyaa baay'een jaalladha. Biyya maraattuudha. Keessumaati poolisiif kun jechuudha. Poolisiin isatti karaa deemtu qabdee masiiti yoo barbaadde. Qabdee na yaadadha jalqaba gaafa naqee achitti mana bakka teenyuu kaanee rifiijii yuuniin kana galmaa'uudhaaf utuu deemaa jirru kophaama kontirii ijoollee kan biraatti ture qabdee tiraash kaan hin jira. Tiraashii kan itti gatan yookaan qoshaasha bakka itti gatan tokkotu jira. Qabdee dhattee poolisii xaabiyaa keessa isa qoshaashaa keessee bilbila fiddeetti kennitee fira kee waammadhu jetti. So ijoollee warri fira qabanii dawwalanii firatti waamanii dhufanii shilingii kana kaffalee gubboo kaffalee si baasu. Yoo hin qabnee amma halkanii dajjitti dhukkeessirraa kaastee halkan yookaan reebdee si ariitii. Yoo barbaadde immoo xe'oo si hiitii guyyaa lama sadii bulchitee yoo si gadhiisti. Madda galii isaaniiti jechuudha. Bakka madda galii isaaniiti. Bakka nama fuula ifu kan argannaan qabanii yoo ta'u achitti dhimma sitii qabanii. Still isa dabartee jaalala guddaa si qabsiisti biyyi sun. Maaliif yoo jette fakkeenyaaf amma yeroo jalqabaati amma Itoophiyaa kana keessa gaafa baatee achi deemtu. Wanti hundumtuu adda. Qulqullummaan nama isaa adda. Namooti Keeniyaa kun very clean. Bakka nyaati isaanii amma fresh kookii godhanii dhugaalii boqqolloo kana nyaatu. Amma hojjetanii amma nyaatu. Malee isa bulchanii nyaatan faan beekanii. Manuma citaa yookaan mana qorqorroo babbadaa kana keessa tafkii wanti jedhamtu hin jirtu. Ginjiraa wanti jedhamtu hin jirtu. Kanuma sarpiraayizii taate bakka. Gaafa fudhattu daftee addaabtii goota. Korraapshiniin isaanii si aarsaa si kofalchiisasi. Maaliif hin jiru yeroo bara sana korraapshiniin hin jiru. Gara sadarkaa mootummaatti abbaan feetee dhooftee jeeftii yookaan immoo hiitee rakkisti malee. Korraaptii miti manatti. Amma garuu aatiin biyyi keenya waan bira dabartee deemte fakkaata. Advaansii gooteetti baay'ee. So kana gara yaadatta. Hammam jiraatte achi? Achi 2001 dha amma 2005tti waggaa afurii koo jiraate. Waggaa afur jiraatte. Naannoo waggaa afuriif akkas. Naayiroobiidhaa fi Kaakumaa Rifiijii kaampii jedhamtu jira gidduuma isaa lamaan deddeebi'ee jiraachaa ture. Kallattiimaan Keeniyaadhaa gara Ameerikaa deemtee? Kallattiimaan deemeeyye. Akkam ture ekspiriyaansiin kee Ameerikaa yeroo deemtee jalqabaaf? Ekspiriyaansiin Ameerikaa yeroo sana naannoo waggaa 24 akkasin ture. Zero dhamaa jalqabdaa jechuudha. Start from scratch. Barumsa saddaan kuteera kutaa sagaltuu waan baladhe biyya kanatti. Barumsa haara jalqabdaa. Yeroo achi deeme ijoollee lama qaba. Ijoollee lama fuudhee deeme. Maatii guddisuunis baay'ee ulfaataadha achitti. Wanti hunduu chaalenjiidha. Garuu mootummaan sappoortii si godha jalqaba. Rifiijii kanaan gaafa deemtu anis dhaqee mana obbo Ibsaa beektaa hin beeku obbo Akaakayyuu kooti. Ibsaa guutamaati. Maqaa kana isaan biraan qubadhe. Mana isaanii Niiwoorkiin jechuudha. Niiwoorkis baay'ee biyya baay'ee ekspensiiviidha. Garuu isaan bira ji'a muraasa tureen achi gara Floridaa deeme jechuudha. Xiqqoo ishee of danda'ee waan hundumaa seetalii peepar woorkii hunda argadhee akkasitiin gara Floridaa deeme. Egaa suutatuma jettu gara biizines maaniitti dhufteetta. Biizines maanii ta'utti dhufteetta Ameerikaa keessa. Keessumaa sooshaal miidiyaa irratti yeroo tokko kan argaa turre saayibar tiraakii Teslaa tokko qabattee maal akka kosiitti hin gatu wayiiti ta'ee sooshaal miidiyaa irra naanna'aa ture. Yeroo tokko konkolaataa sanatu biyya kana dhufee hundumtuu lafa argetti suura kaasee poostii gochuu bira dhaabbatee footoo kee poostii godhachuutti kaanaan lalisaan kunoo mucaan Oromiyaa tokko kosiitti hin gata kan jedhu achi as ba'e. Dhugaadha wanti baay'ee jaalladhu keessaa tokko makaanikiidhaaf waan konkolaataa kana. Asitti gaa carraan konkolaataa kana oofuuf kun baay'ee ulfaataa dhiyoodhuma waa tokko tokkoon achi dabarte malee achi gaafa hin ga'u jalqaba Teslaan suni 2024 garuu waggaa 19 Ameerikaa ture makaanikiis ta'eera taaksii soofaan ture mana garaajiis hiriyaa kootii wajjin qaba ture achi Floridaatti jechuudha. Bakka gaggeessummaa waan zimmattee makiinaa kana diigdee cabsitee maal gootees makiina chiippii waan taateef itti lamaan maddee achi konistirakshinii kanas nan hojjedha niman jaaladha waan ta'eef jechuudha. Isan baradhe so achi Poortlaand bakka Teslaa sana gaafa jiru
tirakiin gaazii nyaata tirakiin piikappiidhaan tirakii jedhuchi. Isa F4D kana F255. Isaaniin guura qodaa. Amma hiriyaan koo tokko makiinaa Teslaa kan $140 ture. Bitate hiriyaan baay'ee jaalladhuudha. Ispoonsara kootis achitti hojii Peetroos jedhama. Peetroos Waalitti jedhama. Inni isa kana bite konkolaataa Cybertruck Tesla Model X jedhu. Model X kun balballi isaa kanatti ol banamu akka kan warra baay'ee expensive kaareedha. $140. Na makiinaa kana bittu malee naan jedhee na rakkise. Hin bitu jedhee hin didee achi yeroo sana immoo Cybertruck kana gurguruuf jalqabaa turani. Produusii ta'een baane garuu pre-order jedhu jalqaba orderii goota. Isa orderii naa godhee I think birrii sana akka fanetti fakkaata down payment sana. Bitattu malee jechuudha. Makiinaa xiqqaan jaalladhu tirakiin yeroo jalqaba tirakiin sun dhufe I think nama shanaffaa akkas natti fakkaata gaafa na waame. Na gatiin Cybertruckii fi gatiin Ford kun waluma qixxeedha. Birrii 7,000 ol caala. Ford inni kan gaaziin deemu kun jechuudha. Gurguddaan. Ani immoo used isaan qaba kan hojjete jechuudha. Maaliif haaraan isaa 80,000 amma inni kun immoo Cybertruckiin gosa lamatu jira. Gosa baay'eetu jira. Garichi keessa Foundation Series jedhu Beast jedhu. Beastiin 120 inni kun immoo 100. Ford kana birrii xiqqoo caala jechuudha. So advantage waan qabu fudhatanii isa pikii godhee fudhadhee so makiinicha gaafa ilaalu humna baay'ee qaba. Elektirikii mana chaarjii goota baay'ee xiqqoodha. So amman immoo constructionis baay'ee waan hojjedhuuf qoshasha kanan guura. So sattiidhaan sana hichiitti godhee amma tirakiidhaan gaafa deemu yoo xiqqaate guyyaatti $150 baasa. Kan gaazii jechuudha. Kan gaazii. Kun garuu elektirikiidha. So isaan fuudhee gaafa gatu bakka isa actually isa Ford 250 caalaa harkisa. So karaa lama karaa humnaas karaa gaazii yaawwaatee jira. Humnaanis gaaziidhaanis luxuryidhas hunduma isaan hojjeta. Amma na arrabsiti namni baay'ee usaditti ni akkas quba walitti qabu arrabsa. Karaa mormatti deemu iyyuu maaliif tokkoffaa Cybertruckiidhaan lammata isati qoshasha kana ittiin harkistus inti akkam godhaa jedhu. Gatii isaa ilaalte garuu bari Fordiin fi inni tokkuma 7,800 caala waliin caalu. But isa kana immoo gaarummaan isaa gaaziin bittu. Manatti chaarjii gootaa gatiin ati chaarjii ittiin gootu maybe $4,500. Garuu gaazii taankii kana ittiin gootu $100 oli. $130 faadha. So kanaaf yeroo baay'ee ammayyuu sumaan hin deddeema gara caalu. Achi ammayyuu. Ammayyuu amma siyaatilii meeshaa gaafa naqee fe'u achi suuqii wayii tokkotu jira. Xaafii kana fa'aa gaafa fe'u sumatti naqee fe'a. Biizinasiin kee maal fe'u Ameerikaatti? Biizinasiin kun egaa Ameerikaadha waan baay'ee hojjetta. Hojjettaanaan limitiin qabu. So fayyaa keessas jira. Profeshiniin koo tokko fayyaadha. Narsii jedhu register narsii jedhu. Inni kan biraan immoo constructionii keessas jira. Isa biraan immoo biddeenis nan tolcha. Biddeen tolchee gurgurachuudha. Kanaaf xaafii kana guura dhaqee itti jechuudha. Biddeen tolchanii investara ta'uu hin danda'amu jechuudha. Hojii hundumaa hojjetta. Asii manni kan keenya kichinii seenee waayyuun godhu. Ati yoo haala manaa kee jaalladhu agartu. Maaliif ta'ee hojiidhaaf fiiddii ati hojiidhaaf fiiddaa galgala gara walitti deebita. Sometimes jechuudha torbeetti guyyaa tokko lama. Kanaafi ati manooti biyya sanaa immoo beektaa yeroo baay'ee mataa jabaatu. Ofii kukii godhu nyaadhu isin jedhu malee muraasa gadi hojjetee hundumtuu danda'a. Kanaafi sheemii miti jechuudha. Hojjetee nyaatuun kanaaf wanti hojjetee. Ofiin tolchitaa garuu biddeen? Biddeen maashinii tolcha. Garuu bukoositti naxxaa irraan baasan. An bukoo kanarraa biddeen isa tolfame irraa nan baasa. Warri tolchanis jiru. Anuma tolchata bitti maashinichuma seetappii gootee bukootti naxxee qallistee maal gochuun warri profeshinaalii hojjetanis jiru garuu egaa inuma tolchitadha. Harkaanis itti naannessite barbaadde. Teestii gaafa gootu harkumaan itti naqama ofii gootii bira dhaabadde jechuudha. Sheemii miti qaanii miti hojiin ittiin horii argattu hundumtuu hojiidha. Hojjettoota meeqa qabda? Amma waliigala akka 1920 ta'u natti fakkaata. Ameerikaatti? Akka 19 faati.
hojjettoota barbaadan asii. Utuu danda'ame immaa isa quufaachii kanatti goru beektee tibsa. Isa galata qabu godha. Lammii eessaa fa'i hojjettoonni kee? Lammii amma kan jiru Keeniyaan faan turaniiru. Taanzaaniyaanis Oromoodhaa Faranjiinis turteetti yeroo tokko jiru. Ammayyuu jirti. Faranjiinis gurraattiin biyya sanaa jirti. Konsaltantii warri konsaltii kunis jiru. Gara caalu immoo nama keenya. Nama keenya beektaa gaa waan tokko tokkonis walumatti taasifata waan ta'eef gaarii mataa masi cabsa garuu stiil nama keenya wajjin diilii gochuu wayyaa. Warri lammii biyya sanaas jiru. Wal makaadhuma. Maaliif sitti fakkaata garuu akka nama biizinesa irra ture tokkotti jechoota kana biyya kanatti sin jedhama nama hojiidhaaf hin ta'u namni keenya maal jedhama gama biizinesaatti iddoo yeroo baay'ee kan dhaga'u maaliif sitti fakkaata? Nama keenya gaafa jettu namni keenya baay'eedha. Oromoon keessumaati Oromoon amma baay'een akka nuti beeknu kanas utuu hin taane Oromoon gara keenyaa gara Wallaggaa kuni baay'een isaanii karaa barumsaatiif wantoota akkasii kana malee biizinesii keessa muraasa kan jiran. Amma uummata gara Oromoo keenya gara Harargee kana ilaalte biizines maandiidha baay'ee akka Guraageeti. Of course Guraagee caalayyuu. Arsiinis akkasii. Giddu galeessi kunis wal makaadhuma. Inuma jiru tokko tokko darbanii inuma jiru. Garuu overwhelmingly namooti keenya godhan charchii kana namatti fiigu bakka sandee faan hojjetan jedhanii. Yeroo hojii isaan onni godhu baalaansiin godhani. Charchii beeknaaniitu hin taane anis nan dhaqa charchii. But kan keenya bakka tsalootiin waaf namni kanatti priority kenna malee hojjedhinuuf danda'ee ijoollee kootiin maal gootii ta'e ichi darba kan jedhu duubatti hafaadha baay'ee. Jeneraali jechuudha. So ati gama barumsaa irratti deeggarsa baay'ee gochuudhaan naannoo Oromiyaa iddoo garaagaraa keessa olii gadi yemmuu deemtu mootummaa naannoo Oromiyaa biiroo barnoota Oromiyaa wajjiniin ta'uudhaan gargaarsa tokko tokko goota. Mana barnootaa deeggarsa gama baay'eedhaan gochuun ni danda'ama gama fayyaa gama ijoollee daa'immanii maal so ati gama barnootaa kanatti filattee fi ofii keetii barnootaan aarii wayii qabdamoo gama sanaan wanti siin guunnee tureera moo yeroo sana maaliif gama barnootaatiin deeggaruu filattee hawaasa keenya? Barumsa kanan filadhee fi inni guddaan isaa jechuudha. Carraa barumsa baay'een jaaladha. Amma Damdolloottis yeroon kutaa 7 jiru bara baa'oonni dhufe sana 8 iddoo 3tti baradhe waggaa ta'u keessa Aaddootti baradheeraa Naqamteetti baradheeraa Qassoo bakka jedhamutti. Waggaa tokko keessa mana barumsaa 3 jijjiirte? Sababa nageenyaatiin. Sababa nageenya duwwaatu hin taane akaakayyuun koo hiikaa disaasa jedhamu achi cuggii sana gama sana lola irratti du'ani wal eegamanii ani isaantu na guddise. Abbaan koo faatii koo barsiisota. So barumsa kana baay'een vaaliyuu kenna jechuudha. Maaliif amma ijoollee gandan itti guddadde cuggii sana keessaati ijoolleen barattee 12 kana fittee duuba deemte muraasa. Maaliif ijoolleen akkuma beektu gaafa xiqqoo ishee onni taatu hojiitti deebiti. Warra gargaaruu horii tiksuuf naamni kanatti goru. Naa vaaliyuu barumsaa even abbaa koo haadha koo caalaa kan itti kennu akaakayyuu koo ture. Akka baradhu jechuudha hiikaa kana. Isaanis hin du'anii gaafa du'an immoo siyaasa jedhama of course wayyaalee tajjeese. Du'a isaaniirraan kan ka'e abaawoodha jetteeti of course. So hundumaa akkasumattiin iyyuu abaawwattee sitti laxxaftee waan barbaadde si gooti. Beeziidha 7 baradhe beeziitti. 8ffaa garuu lola rabshaa mana keessatti akkas naannoo keenyatti ka'een itti deebi'uu hin dandeenye barumsatti. Kanaaf illeetii abbaan koo Naqamtee tiitii barsiisaa ture yeroo sana. Isa bira deemee semesteera tokko baradhe Qassootti achi immoo daganaa hin taane Aaddootti deebi'ee baradhe jechuudha kutaa 8. Maatirikiichitti hin fudhadhe. Innaa kutaa 9 immoo Qellamitti hin darbe jechuudha. So Qellam kana kutaa 9 al 3 baradheera deebi'ee. Ammas baradhee semesteera dhumaarra gaafa actually yeroo jalqaba 9 gale sana competitionii wayii tokko fa'aa ture raadiyoo faanaa ijoollee kan isin dorgomsiistu jira. Innaa achirratti dorgomaa fa'aan ture. Bakka baay'een interested barumsatti final examiin 7 gaafaaf qabanii midhan.
shiftaa jedhanii shiftimmaa hin beeku shiftaa maal jechuu akka ta'e karshalii nu buustee achi ji'a lama uume hidhamee hin bahee hindeganaa immoo achii baheetti hin deebi'e. Waggaa lammataa samma kutaa 9 kana semesteera jalqabaa hidhaadhaa bahitanii haati kuufan baqqan ta'uu asiin baranjee finfinneetti hin ergan. Obboleessa haadha kootiitu jira as dhufee Tafrii Mokonnin bakka jedhamu. Naannoo Shiroo Meedaa kana jira. Naannoo Ameerikaan Imbasii bira. Achitti semesteera tokkoon baradhe kutaa 9. Achumatti fixuunarra ture garuu itti dhiiseen Dambalolootti jibbee madee asii immoo finfinnee jibbeen achi gad deebi'ee semesteera lammataa baradhe Qallamitti deebi'e. Ammas isa maammoo irrattiin baadiyyaa achi ganda cuggii kuni kashalabbeetti jechuudha. Qabaleen namatti faraduu dandeessi aangoo qabdi. Irrattiin qabalee kun ji'a 3 natti ji'a 3 wal ji'a 2 ta'e hin beeku. Faradde anuma faayinaal egzaamiif qophaa'aa jiru xilgootee na hidhee. Isa waggaa lammataa. Isa waggaa 3ffaarratti dhiisee hin beeku jechuudha bakka. Kanuma irratti biyyimaa finfinnee kanas dhufee taa'ee sappoortii guddaa barbaadda miti iddoo tokko baatee iddoo tokko taa'uudhaaf hin taane maqaa dhiisee bahe. Kanaaf amma Ameerikaa gaafan ga'u achi immoo kutaa 9 idimeen kee kutaa waggaa 18 dabarraan hin dandeessu. Haayiskuulii barachuu dandeessu. Kanaaf dirqama wannitu jira qormaata wayii kan fudhatanii GED jedhu. GED kana fudhatta. So 2005dha kaasee haga 2008tti tirakii gurguddaa kana oofaa ture. Taaksii oofaa ture. Yeroon taaksii kana oofu garuu nan qayyabadha reediyoon dhaggeeffadha oodiyoo isaa. Sagalee isaatiin daawunloodii gootu jira. Deebi'ee immoo smaartfoonii kanarraa yuutuubii dhaggeeffatta. Barumsuma kutaa 9 10 11 yuunivarsiitaalii kana isa jeneraal edukeeshinii kana barachaa ture. Sanaanin GED kana fudhe 2008 jechuudha. Gaafan fudhuman darbee kan qulqullamaa equivalentii maatirikii jechuudha. Sana fudhadhee tuqaa magaalaa argadhe kan kooleejii na galchu. Isaanin kooleejii galee yeroo sana iyyuu maaliin hawwaseeti gaamma opportunity akkas utuu hin baratin fedhii barumsaa qabda taanaan utuu barumsaan galiin teessee barachuu dandeessa manatti. Kanaaniin akkasitti baradhee akkuma ittiin uummata keenya kan gargaaruu danda'a kan jedhu abjiuma koo ture yeroo sana jechuudha. Beektamti waan gaarii tokko gaafa argitu isa jalqaba maatii keetiif hawwitaa akkamittiin obbolaa kootii waan kana gochuu danda'a jettee yaadda. As deebitee immoo obbolaa kee irra gaafa dabartu ollaa kee hawaasa keetti biyyatti deebitaa jechuudha. So onni isaa kanuma. Hawwii koo guddaa ture jechuudha. Innaa yoomin maallaqa argadhee kana tiriis uummata kootiif godha gaafa jettee yaaddu mataa keessa jiraatee innaan maallaqa gaafa argattu immoo yoo waaqayyo immoo si gargaaree bakka waan feete gootaa jechuudha. Yeroo ammamii keessatti abjuunat abjootte kun hawwite kun si milkaa'e? Milkaa'inni isaa akkam seete amma dura yeroo bara wayyaanee sanaa namoota hiriyoota baay'ee qaba. Amma Habtaamuu Lamuu beekte yoo ta'e Habtaamuu Lamuu kitaaba kan ta'e guutuu bitee erge begiidhaaf. Isarraan qorachaa ture yoo inni successful anis nan erga yaada jedhuun qaba kan ta'e guutuu bitee. Egaa kan inni ergu qallimaaf hin erga Dambidolloodhaaf maybe high school Dambidolloo warra naannoo sanaatiif. Amma Habtaamuu kana konteena jalaa qabatanii sitti doolaara 50,000 yoo I don't know dogoggora ta'uu danda'a garuu 50,000 ol kaffale. Imagine gaati kitaaba bittee kitaaba sanaaf kaffaltee konteena kanatti doolaara 10,000 kaffaltee as gaafa dhuftu immoo 50,000 kan biraa kaffalisiin jedhu utuu birri isaa walitti qabdee ergite iyyuu doolaara 100 fa'aa ta'aa jechuudha. 100 kitaaba meeqa bituu dandeessasi. Garuu kitaaba tasii bittuu kitaaba normaalii wanniidha. Inni achi immoo more advancedidha. Kitaaba tokko ittiin isaa doolaara 100 meeqa fa'aa kan ta'udha. Bakka sanumaaf kan ka'e amma wayyaanee nama jirtutti waa gochuu danda'u jedhee waan dhiise. Anis biyya kanas al tokko waan dhufe 2015 jechuudha akka faranjiitti. Innaa bakka jijjiiramni kun gaafa dhufu opportunity guddaa ta'e jechuudha. Nan godha jedhee waan yaaduuf karaatu baname. Still challenge baay'eetu jira. Asuma keessa iyyuu. Nan godha yoo ta'u challenge keessa dabartee namni tokko aaree arrabsaa hojii deebi'a. Garuu challenge sana keessa dabartee at least lolteessa ta'uu gibira sirratti kaffaltee maal gootee bakka yaaddeen geessuun waan guddaadha. Sii galee kun opportunity guddaa waan baneefi anis isuma irratti fokkasii godhe jechuudha.
waggaa dheeraa booddee si milkaa'e jechuudha. Waggaa dheeraa booddee. Ispeeshaa 2019 inni jalqaba successfully nuti gargaarsa ergan kan Habtaamuu sana dhaga'e nutti dhiise. Maaliif yaallayyuu. Habtaamuu kana malees immoo jorgoo mucaan jedhamu mucaamtii dambaloloo tokko jiran innis akkuma kana ergee qabatanii baay'ee. Jorgoo fiixee. Mucaa qees fiixeeti. Baay'ee rakkisan isas. Actually kan saamuu fudhataniyyuu. Birrii sirraa nyaatanii yoo ndoo gurupaadhe fuudhanii maqalee naamitti ergani sammuu irra. Kunis waan jiru bakka yaaddu jechuudha. Namni yaalle hin jiru. Actually ammayyuu godhaan jiran malee utuu bara wayyaanee sana warri yaalaa jiru amma yaale waan baay'ee gochuu danda'u. Amma firaastireetii yoo dadhabanii aaranii baay'ee warratti dhiisantu jira malee. So akkamitti argite akkamitti qoratte akkaataa sadarkaa barumsaa mana barumsaa Oromiyaa keessa jiru qorannoon keessarraa jalqabee observationiin keema maal fakkaata ture haalli barattootaa haalli baruuf barsiisuu biyya keenya keessa jiru. Amma maal goona sitti fakkaate 2019 kana ijoollee amma akkaataan itti yaade nama gargaaruu barbaadde akkuma sirriisin jalqaba faamilii kee gargaarte waa tokko waan gaarii gaafa argitu obbolaa keetii hawwitaa obbolaa kee irra dabartee hawaasa keetii yoo hawaasa jaallatu taate salphii yoo ta'u baatte jechuudha. Achi magaalaa kee naannoo naannoo itti deemta. Amma bara 2019 kana akka beektu rakkootu jira godha sanaa. Anis immoo politikaalii aktiivii ture. Opiniyoon igoo bakka nama Ameerikaa jiru tokkotti deebi'ees immoo akka nama xiqqoo ishee siyaasa biyya sana barateetti. Waa yaaddu numa haasofta firiilii. Sodaan qabdu jechuudha. Masiitii yoo haasofte mangistiin asiin mataa si dhoofti warri kaanis akkuma kanaa waa dubbachuu dandeessu utuma aartuu teessa. Achi opiniyoonii koos baay'ee ekspreesii waan hin godhaa turee fi asii dhaquu hin dandeenye dambaloo dhaquun of course. Anas aktiivii dhiisiitiin numti aktiivii hin taane iyyuu sodaata. Kanaaf 2019 kana gaafa dhufnu serverii baay'ee finnee dhufne amma barumsa addunyaan ittiin barattu kana digital library kan jedhan kun jira. Manni barumsaa baay'een kompiitara adda addaa qabu. IT tiimii raamiin dhaabbateera duriin turre wanta akkasii. Amma garuu jira. Akkamittiin gargaarra kan jedhuun eksperimentii ture. So eksperimentaalii ani dambaloloodhaaf nan bitaa qallem atleast qallemiif beezii gargaarra jennee mari'annee ispoonsara goonee ijoolleen kaan gimbiis harargees ijoolleen akkas walitti qaqqabnee isin ganduma ganda keessan atleast magaalaa haaskuulitti barattaniif sarvera kana bitaa jennee akka $2,000 $2,500 kana koostii godha tokko. Kana bibbinnee diisiitti walitti qabnee achi feenee finne. Yeroo feenee finne sana abbaan duulaatiin walitti qabaa boordii kan Itoophiyaan Airlaayinii kana turani. Achi namichi warqoo jedhama tokko jira bilisaaf nuu fe'an firii Itoophiyaan Airlaayinsiitti. Sokko opereeshinii amma kana jirachuudha mootummaa gidduu. Nuti gargaarsa kana kenninaa gargaarsa kanaaf immoo sappoortii dadhaabne irraa jennee finnee odaarraa jalqabne waldaa misooma Oromiyaa jechuudha kan Adaamaa kana. Baay'ee investii goone isarratti. Achi isas biraanchii isaa dhaabnee turre Noorz Ameerikaatti ammayyuu jira. Waldaa misooma Oromiyaa kan Noorz Ameerikaa jechuudha. Karaa sanaan finnee isaaniifis kenninee haayiskuulota kana ispoonsara goonee dambalolloofis ergine. Warra kana keessaatii ijoollee baay'ee tireenii goone amma IT tokkoo fi daayirekteera mana barumsaa finnee tireenii goone hin barsiisne. Digital librariin kun kana fakkaata. Kana fuudhaa galaatii namooti bilbilaan yookaan taableetiidhaan yookaan iPhoneii waama qabduuni kan itti fayyadamuu dandeessu inni itti agarsiisnee access point jedhu kan interneetii kana serverii irraa fuudhee tamsaasu. Interneetii malee jechuudha. Like local area network uume. Kana goone so awwadaay na yaadadha haaskuulii 15 ture siree tokko Lubbaa Booraa keessaa tokko qellem dambidolloo gimbii Adaamaa dhabbishooftuudha si arsii keessaa immoo kofalee haayiskuulii 2 kofalee jiranii awwadaayii kombolchaaf kan immoo yaadadhu eessa akka ta'e iddoo muraasa gara Amboo kana keessaas tokko natti fakkaata. Kanatti goone so kennee fi deemne tireenii goone. So isaan keessaa gimbii duwwaa successfulii ta'e fi kombolcha. Mucaan kombolcha tokko mucaan cimaa tokko jira kombolcha irraa Ahmed Nasiib jedhu inni baay'ee yaale garuu mucaan gimbii kun abdii isaadha baay'ee cimaadha. Fuudhee galee mana barumsaa isaa duwwaatu hin taane haayiskuulitti babal'isee wanti sanas paaswaardii isaas beeka waan ta'eef isee gurguddisee warri dambaloloo garuu fuudhee galtee hin gatte. Haayiskuulii dambaloloo fuudhanii I think storage keessa kaa'anii maqaa isaa kanas dha'uun barbaadanii hin sodaatu
Isaa akkana kennannaan iyyuu rakkoodha. Excuse isaanii akkasuma ture egaa. Fuudhanii gatanii bakka itti dhiisnee garuu teenyee 2020 akkas ture 2021 natti fakkaata. Kana mee effectivenessiin waan kana ilaalla jennee mucaa obbo Dajaneedhaan tokkotu jira waldaa misooma Oromiyaa kana hoogganu ammayyuu pirezidaantii isaati. Isa namoota baay'een gaafadhe volunteerii. Meestii kana fuudhiiti mucaa daa'ima xiqqoo qaba. Laabirii guutee sitti kenna. Mee barsiisiiti geemiin isaas geemii barumsaati. Kan ittiin taphachiisiti jijjiirama isaa waggaa tokko booddee iPad tokko bitee irratti fe'ee ergaaf Dajanee kana. Innis gammadee mucaa isaa kana foloo godhee piraaktisii godha. Mucaan waggaa tokko booddee actually waggaa utuu hin gahin jechuudha. Akka ji'a 8 kana booddee isa ijoolleen kan Ameerikaatti ittiin barattu anatti achi deebisa. Ingiliffa isa perfektii isaatiin jechuudha. Bakka amma naa gale wanti kun baay'ee effektiivii akka inni ta'e. Garuu effektiivnesiin isaa follow up barbaada. Nama dedikeetii ta'ee barsiisaa ijoollee follow up gochuu abbaaf haadha yoo ta'e immoo ijoollee kana follow gootee qayyabachiisuun of course isa guddaadha saksesii ijoolleetiifi. Nabbo Dajaneen kuni mucaan kun anatti gaafa bilbiluu bakka baay'ee gammachuu anatti bilbilee afaan Oromoo natti naasa'u. Hin beekaa garuu akka wanti sana wajjin associatii goonee waan jiru waan beekuuf bakka natti agarsiisa akka gaarii ta'e. So anamma yeroo sana kan kutaa tokko keejiidha. Keejii yookaan immoo kindergartanii jechuun achi kaasee oolmaa daa'immaniitii hamma kutaa 4 duwwaatti loodii godhe. Kaan limitiin godhe gaatti ulfaata ta'e. Garuu mucaan waggaa ta'uun ga'een kan biraa barbaade. So amma limitii dhiiseen kan high schoolii achi kaasee amma high schooliitti kan jiru dafee eetti erge. So bara 2023 fixe inni. Amma I think kutaa 3 kutaa 4 jira. Garuu amma ji'a 6 dura dhaqee ture isa bira. Kan kutaa 8 selektii godhee gaafan gaafadhu utuu hin fixinaa deebisa. Inni amma dirqama kutaa 3 keessa taa'u ture jiraaf ta'a malee inni amma kutaa high schoolii fixee even kan kolleejii hojjetaa jira. Siigale effektiiviin isaa amma kana jechuudha. That much effective. So kanaaf bakka moor akka jajjabaannee waan kana hojjennu ijoolleen waliin jirrus waliin na gargaaru waan baay'ee kompiitara kana bituutti keessumaa kompiitara caalaa waan simpliidha. Amma haaskuulii tokko ispoonsara goonee waa gaafa galchinuuf amma si'ana server maanishin pirojektarii waa tokko tokkotti daballa malee pirojektarii malee mana haaskuulii kompiitara kana qabanii fi expensii $200 gadiiti. Mana barumsaa tokkoof meeshaa $200 gadi bittee high school tokko completely istiin jijjiiruu dandeessa jechuudha. Very simple. Garuu kan inni barbaadu maanni barsiisaan sun interestedidha akka ijoolleen kun barattu. Barsiisa tokko successii ijoollee barattoota kanaatti dhuguma yoo kan gammadan taate waan sana fudhanii hojii marra oolchuudha. Waan isaan koostii godhuun qabu. Kanuma waa gochuu kan jirantu jira. Innaa xiqqoo ishee egaa hubannoon isaas haganatti ta'uu dhiisuu danda'a. Warra fudhatan immoo baay'ee itti dabalee sappoortii gocha amma approachii kan biraadha iyyuu moor. Warra baay'ee itti kennite amma soofaara hagammaatti agarraatti haaskuulii 60 ta'u. Kan ispoonsara goone haaskuulii baay'een isaa $1,000 oli koostiin isaa kan ittiin sappoortii goonu kan amma Dambidolloo fa'aa jechuudha. Kan Adaamaa fa'aa waldaa misooma Oromiyaa. Akkasumas kan amma akka Dodolaa fa'aa ifa boruu Dodolaa fa'aa warra waan baay'ee access pointii kana fa'aa kan kennineef isaanii. Maaliif jarri kun agarsiisaniiru. Ijoollee sappoortii godhuu barsiisotis duukaa bu'anii akka ijoolleen qayyabatti godhuu openii godhuuf. Isaaniif daballeessa powerful isa gashinaa amma even kan Dodolaa meeshaa kan biraa fidee dhufee amma sadeen gala dhufee dhandhee itti daballaaf jechuudha. Akka inni barataa al tokkicha barataa kuma ta'u kan keessummeessuu danda'uuf access point itti daballaaf hojiidhaan waan agarsiisaniif jechuudha. Qallamis akkas beeziinis akkas eebbisaa fa'aa kun I think akkasumatti waan itti boonu ittiin fakkaatu garuu Nagaasoo Gidaadaati beeziidha qallam warra kun sadanii warra baay'ee waan kenneef kana effectively itti fayyadamanii ijoolleenis bardeen gaddaa qormaata fudhatteerraa
successfully taateedha baay'ee. Okay. Jijjiirama guddaa waan jiruuf isaaniif amma sappoortii addaa gooneerra jechuudha. Warra feelii godhe immoo ittuma dhiista bakka. Ittuma taa'aa itti dhiiste warra barbaadutti dabarta. Yeah. So rakkina barnootaa naannoo keenya keessa jiru furuun rakkinoota kan biraa biyyattiin qabdu furuudhaaf hin fayyada jettee yaadda karaa barnootaa waan isin gochaa jirtan. Namni hundumtuu waan danda'e godhamne. Yeah. Ammati biyya akka kanaatti jechuudha. Biyya akka Itoophiyaa kanatti amma dhagaa darbachuu dhiiste uummata kana hundi keenya dhagaatti darbataa ture dur. Waan wayyaaniin godhaa turte kan ka'e jechuudha. Lolaa turre waan meeqa keessa yoo yaadatta ta'e hospitaala faatu jedhu bakka day and night feesbuukii kanaan sooshaal miidiyaadhaan isa abaartu abaaraa isa barsiistu barsiistaa isa maal goggochaa turte. Jijjiiramni kun gaafa dhufu of course mootummaa perfectiin hin jiru. Amma Ameerikaa walaalti Trump biyya baxabbataa jira yoo ilaalte. Anamma paartii kooti riippaabilikaaniidha. Dimokiraatii kanaaf takkaa filee hin beeku. Garuu namni inni hin ta'a jettee filattu gaafa jedhu maraataa ta'a. Aangoon akkasii. Ameerikaa biyya akkas balatee biyya akkas advaansii ta'ee addunyaa irratti dimokiraasii labsu Trump wanti inni godhaa jiru amma tsara dimokiraasiidha yookaan immoo antii dimokiraatikii poolisii qaba. Isaan iyyuu akkasii. Biyya akka kanaatti biyya akka Itoophiyaa kanatti immoo expectationin kee 0 ta'uu qaba. Mootummaan tokko dhufee aangoo qabatee mootummaan kun utuma lolirraa dhibee maal dhibee iyyuu dimokiraatii ta'ee inni ta'a jechuu hin dandeessu. Iyyuu jes kaan tema Keeniyaa fa'aa ilaalle waan isaan godhan. Taanzaaniyaan margaa jirtanii dubartiin sun filannoo mooteetti. Garuu gaafa lamtuu waan isheen godhaartu ilaali. Maraattuu jechuudha. Maraattummaan ishee kun dur hin beekamu. Innaa kanaafi biyya akka kanaa kanatti deeggartee gargaaruu dandeessu waan tokkoon waan dandeesseeni. At least barumsatti yoo bira dhaabbattee inni dhagaa darbatu inni waraanu inni maal ta'u malaatu ati garuu jijjiirama tokko nan fide yoo jette dhaloota haaraa kana at least. Amma sammaa kana jijjiiruu hin danda'amu. Dhaloota amma dhalatee jiru kana feesbuukii irraa tiktookii jinnii kanarraa kaastee akka namaatti yaadachuu hin danda'amu. Kanaaf maal goota wanti nama jechuudha. That's what I believe. Barattoota warra barumsaa keessa haaskuulii keessa jiran waan beekne kana akkamittiin akka isaan addunyaadhaan kompiitii gochuu danda'an argitee tiraansfoormii of godhanii kompitiishiniidhaaf akka isaan of dhiyeessan yoo gootee waan gaarii gootaaf. Kan ammoo yaaltee barataa 5,000 keessaatii barataa 10 yoo wanni isaanii jijjiirte akka waan guddaadha. Siigal investimentii guddaadha jechuudha. Innaa kanaaf at least warra sun jijjiiramuu danda'u. Warra ammaa kunis immoo wanti hin godhaa jiru kan awwaat ta'uudhaani dhiisanii borgalama akka namaatti yaaduu jalqabuu danda'u. So addunyaa guddate keessa waggaa dheeraa jiraatteetta. Dabalataan immoo barumsa irratti immoo baay'ee interested taatee hojjechaa jirta si gama Ameerikaadhaaf biyya keenya gidduu deddeebite jechuudha. Biyyi keenya gama barumsaatiin biyya keessan irraa Ameerikaarra fudhachuu qabdi yoo kana fudhatte gaariidha experience akkasii kan jettu qabda. Kan hin qabu amma kun controversial ta'uu danda'a. Amma afaan keenya barachaa jirra. Afaan Oromoo jechuudha. Dura Amaarinyaa humna barataa turre. Ammas tamaaniin tokko na yaadadha. Oromoodhumas tamaanittiin sun maqaa isheellee yaadadhu. Amaarinyaa gisee Oromiyaa illee agar kilkilnoo jettee mataa keessan murgutti. Beezii. Ati beezii jiru barreessiti. Afaan bara cunqursaa afaan Oromoo barataa tureera. Reason inni afaan Oromooti kutaa tokko kaatee kutaa 8 barattu naaniin kun just nonsense. Dhugaa. Afaan Oromoo taatee akka sabjektii tokkotti yoo baratte gaadha. Maaliif mana afaan Oromoo haasoftaa? Eessa afaan Oromoo haasoftaa? Afaan Oromoo kanarraa kaatee afaan addunyaan itti wanni gochuu dandeessu. You can't. Kanaaf ijoolleen keenya Ingilishii afaan jalqabaatii kaatee sabjektii hundumaa every subject afaan Ingiliishiitiin barattee except afaan Oromoo akka sabjektii tokkotti Amaarinyaa akka sabjektii tokkotti national language barbaachisaadha yoo jedhan. Sabjektoota afaan hundumaa afaan Ingiliffaatiin. Maaliif yoo jette mati Keeniyaa ilaali. Siigalee Keeniyaa kana ilaalte mas Swaahiliif Ingilishii baratu. Walqixxee baratu. Equally.
even namni Keeniyaatti kutaa 3 kutaa 4 barate Ingiliishiif Swahili wal qixxee haasa'a. Boorana kan amma moyyaalee maceetee yoo ta'e afaan lama sitti haasa'a. Afaan 3 actually. Swahiliin haasa'a, Ingiliffaan haasa'a, afaan Oromoon haasa'a. Boorana. Loon tiksa bar. Garuu kutaa 3 4 barateera. Uummati keenya kun amma si bahee Keeniyaa kompiitii godhee hojii argachuu hin danda'u. Garuu Booranni Keeniyaa dhufee yoo barbaade damooza isaatiyyuu san quubsu malee asii dorgomuu danda'a. Keeniyaadha daayirektii narsiin nama profeshiniin kun narsiidha. Narsii NCLEX jedhamu fatanaa kan Ameerikaa kana baratanii daayirektii hospitaala dhufanii galu. Kan wajjin hojjedha jira. Keeniyaadha. Ispeeshaalii Naayijeeriyaa fa'aadha. Kompiitii godhee dhufanii baratu hojjetu hospitaala. 10-20 times damooza kan silaasitti kaffalamu Ameerikaatti dhufanii hojjetu jechuudha. Naa Itoophiyaan garuu asitti baratan narsii warri ta'e dhufee narsii ta'uu dhiisiiti. CNA hundi darban danda'anii hin jiru afaan hin jiru kaa zeeroodha. Yooma ijoollee sooressaa ta'anii Finfinnee kana keessaa private schoolii namni warra horii qabatee barsiisu malee inni baadiyyaa akka keenyaa kun homaa zeeroodha. Sii galee akka keenyaatti hin danda'u of course kan koo maatiin koo haati koo abbaan koo barsiisota. Amma tokko maybe nas manattis na barsiisu mana barumsaatti ergamee na barsiisaniiru garuu carraa akkasii warri hin arganne jiru. Innaa kanaaf wanti biyyi kun keessumaa biyyoo hafeeyyoo akka Oromiyaatti Ameerikaa irraa barachuu qabdi kan hin jedhee yaadu saayinsii afaanuma saayinsiitiin barsiisuudha. Saayinsiin baay'een isaa afaan Girikiiti Ingilishii miti. Amma fiiziksii afaan Oromootiin ijoollee nama qubee seena barattee dhufte kuni siin galu waan isaan jedhan iyyuu hin beeku afaan haaraadha. Sii galee fiiziksiitti afaan moggaasuun maal barbaachisa? Hin jiru kaa saayinsii afaan Oromootiin wanti nuti hojjennee saayinsii wanni goonu hin jiru. It's English at the end of the day. Even biyyooti gurguddatan amma Filipiinsiin yoo ilaalte Ispaanishii turan. Completely Ispaanishii balleessanii amma Ingiliishiidha. Naashinaal laanguujiin isaanii. Ispaanishii warri haasa'an jiru warri amma. Ijoollee haaraan garuu Ingiliishiidhaan jalqaban. Maaliif afaan addunyaa Ingiliishiidha? Ispaanishii of course afaan addunyaa keessaa tokko. Ameerikaatti amma sagal laanguujiidha. Akka Ameerikaatti iyyuu. Garuu Filipiinsi waan barbaadnu Ispaanishii. Maaliif more ijoolleen Filipiins Ameerikaatti kan isaan kompiitii godhanii hojii argachuu danda'an, Awurooppaatti kan isaan danda'an Ingiliishiidhaan. Even Jarmanii baay'ee barbaadetti iyyuu jechuudha. So there is no need. Kanaaf kanarraatu xiqqoo ishee fooyyessanii Biraanuunis Dr. Professor Biraanuunis akka jedhaa ture. I think kutaa tokko keejiidhaa jalqabna hojjechaa jira. Sun adeemsa baay'ee gaariidha. Maaliif kana booddee afaan Oromoo duubatti deebi'an jiru? Guddateera akka sabjektii tokkootti kan afaan Oromoo baratus baratee waanuma afaan Oromootiin. Homaa waan saayinsii afaan Oromootiin barachuun homaa waan fayyadu itti fakkaata. Ijoolleen kun utuu kontiiniislii ta'e gaarii ala isas. Bara akka afaan Arabaa amma afaan Oromootiin jalqabdee afaan Oromootiin yoo fixxe bareedaadha. Tokkoma 8 afaan Oromootiin barsiiftee suddenly immoo kaatee utaaltee immoo sagaleetti Ingiliffaan gaafa gootu ijoolleen kun beezii hin qaban. Faawundeeshiniin isaa 0. Amma obbo Ibsaatu nama tokko gaafata. Maal barattee innaan akkaawuntingiin baradhaa jennaani afaan maaliitiin baratta akkaawuntii gara waddaani Ingiliffa garuu afaan Oromootti hiikanii barsiisuudhaan. Sii galee? Kun amma dhalootatti qalladuu yoo ta'e ala maal jedhama kanatti kitaaba afaan Ingiliishiitiin sii dhiyaataa afaan Oromootti hiiktee barsiistaa warroonni afaan Oromootti hiikanii barsiisan sun immoo isuma sirriitti ni hiikanii bar. Hiikuun isaa sirrii miti. Dhiifama garuu jira miti. Barsiisotiin beekan jechuutu hin taane tiraansleeshinii keessan badaka. Amma even Google Translate yoo goote afaan Oromootiin waan biraa sii kenna. Perfektii miti. Kanaaf kun sirrii miti. Innaa Ingiliffumaan jalqabanii maatirikiin Ingiliffaan kennama saayinsiin yoo ta'e they should start in English achuma. Ijoollee konfiizii gochuu ta'a. Bu'aan isaan irraa argatan maaltu jira? Yooma ijoolleen sun baddee ala ijoollee baddee of course baddeen jedhamu garuu ijoollee kana konfiizii gochuudhaan ala waan tokko waan fayyadu hin qabu. Opinion kooti garuu kun I don't know namni kan biraa akkasitti yaaduu dhiisuu danda'a. I think afaan Ingiliffaa baay'ee murteessaadha jedhee yaadanis personally kan inni experience godhe dhaabbata ijoollee digrii baratantu dorgommii dorgomu dhaabbata biyya kana keessaati dhaabbata guddaadha. Yommuu interview godhu barattoota graduate godhan kana CV hirkaa fuudhee yommuu interview godhu afaan Ingiliffaatiin kan inni interview godhu. Namoota biyya keessaa warra Itoophiyaa keessumsiisiyyuu malee gaafa
customer service haa ta'u maalirra gaafa hojjetu. Barattoota yuunivarsiitii gurguddaatti baratanii qabxiin isaanii gurguddaa ta'e 3.8 3.9 qabantu afaan Ingiliffaatiin ofii isaanii of ibsuu dadhabanii kufu jechuudha. Barataa cimaadhaa qabxii gaarii qaba. Garuu Ingiliffaan sirriitti waan gaafatame deebisuu waan dadhabeef hojii dhabaa ta'a jechuudha. Yookiin immoo lafa silaa argachuun irra jiraatuun argatu jechuudha. So kun agarsiistuu tokko jechuudha satamma jettu wajjin walitti firooma waan ta'eef. Egaa waa'ee gargaarsaatti yommuu deebinu biyyi keenya gama baay'eedhaan waggoota dheeraadhaaf waggoota baay'eedhaan gama garaagaraatiin gargaarsa fudhachaa jirti. Isinillee egaa gargaarsa kennaa jirtu yoo jedhamu baanne iyyuu lammii keessan waan ta'eef ofumaaf oolchaa jirtu jennee fudhachuu dandeenya. Garuu dhaloota keenya kana akka inni taa'ee gargaarsa hin eegganne yookiin immoo miirri gargaarsa eeggachuu keessaa akka inni ba'u. Wantoota jireenya isaatiif barbaachisan hundumaa ofii akka inni qabaachuu irra jiraatu. Akkamitti gochuu hin danda'ama. Dhummi isaa gooliin isaa sana waan ta'eef. Kana kan godhu jalqaba ijoolleen sun maal baratte gaafa guddatte? Maal barsiisaa guddiste ijoollee? Akka isaan dipendentii ta'an moo indipendentii akka isaan ta'an goote? That's the question. Kaarikulama barumsaa keessatti iyyuu I think amma civic education kan jedhamu waan akkasii barsiisatti fakkaata. Ani beeku baradheen beeku. Tokkoffaa lammii actually tokko akkasii hin jedhini. Maaliyyuu hojjechuu danda'a hojiin sun immoo jira. Inni tokkoffaan. Mootummaan sana immoo deeggaru jira. Amma maayikiroo ikoonomii jedhanii wantoota baay'een deemantu jira. Anumti amma kan dhufeessa kan dargaggoota walitti qabanii taa'an hojii fa'aa dhabanii akkuma jettu kana baay'een isaanii baratanii digirii meeqa qabu. Garuu laanguujii maka requirement kana darbuu fa'aa dhabanii kan hojii dhabanii dhiisanii abdii kutannaa waan meeqatti bobba'antu jira. Amma ijoollee maqabsoo keessattuu kana ilaalte baay'een isaanii warra akkasitti abdii kutateedha. Maaliif baratanii fixanii waggaa amma kana warra isaaniitti rakkatanii barsiisanii as deebanii homaan qabani. Mootummaan kunis immoo nama amma kana hojii kennuudhaaf humna qabdu. Akkuma beeknu amma mootummaan maal qaba? Ameerikaa hin dandeessu amma jooblesiin meeqa persentiidhaan yoo ilaallennaa carraa hojii uumuun tokkoffaa nama warraa ka'a. Fakkeenya Ameerikaa kana yoo ilaalte hojii sa'aatii 24 hojjeta namni. Asiin jiru sa'aatii 24 wanta hojjetan hin jiru. Na hojjedhe yoo ta'e waan jettu hin qabdu. Qonnaa yoo qotte waggaa tokko al tokko qotta. Sigalee jaja midhaan al tokko irraa makartaa midhaan kun ji'a 3 faatti gaha. Garuu lafi suni ji'a 9 waan qabu. Akkasumatti ta'a. Sigalee Ameerikaatti garuu akkasumatti qotee bulaa tokko ilaalte waggaa tokko lama qotaa usually waggaa 2 irraa qotaniitu waggaa 3ffaa dhiisu. Akka inni lafichi riigiroo godhu. Mootummaanis immoo akka isaan hin qonneef yeroo baay'ee wanni kenna compensation ni kenna. Akka isaan over producing gooneefis. Sigalee kan keenya garuu bakka ji'a 3 qotaa ji'a 3 bishaan laga yaa'u fa'aa biratti bar. Amma goda keenya baaroo kana fa'aa ilaalte immoo baaroo maaltu irra qotama baaroo irra. Dambiriloo ilaalte immoo borxaafaatu jira. Meexxii fa'aati borxaa meexxiin jedha bubbuka maal bishaanota baay'ee jiramne qexa of kana fa'aa. Amma cal jedhama yaa'ee nama achitti. Amma lafooti suni bokkaadhuma duwwaa eegamanii namni bokkaa dhiisee pampii fakkeenyaaf amma pampiin tokko birrii xiqqoodhaan bituu danda'a namni. Qotee bulaa 5 taatee walitti sangaa tokko gurgurtee pampii tokko bittee pampii sanaan bishaan lagaa kana jal'istee maasii kee waggaatti 4 irraa qotuu dandeessa. Sigalee hin godhu inni keenya bokkaa eega taa'ee tuu bishaan as yaa'u lafarra. Kun immoo maaliif uummati kun lafaa ka'een hojjennee hin jettu garuu uummata kana eeguutu barsiisa eeguutti agarsiisa. You have to show them. Hojjetteetti agarsiisuu qabda. Kun hin danda'amatte. Akka mootummaatu utuu hin taane yookaan akka dhaabbata bizinesii gurguddaatu utuu hin taane akka nama utuu hin carraa argadhe jechuudha. Amma keessumaati tooppikiin kan biraadha garuu hoteela dambaloo binaamni gaafa jennu kana yoon baay'ee nan deddeebi'a ta'e asitti wantooti baay'een nan godhadhe yaadu amma chaayinaadha pampii 7 fideen jiraas. Yuunivarsiitii dambaloo kana dheera fudhadhaadhe yookaan bakka jirutti meeqa qotee bulaa ta'uu pampiin kun tokkoon isaa horse paarii 13 qaba. Nama kennuuf haa dhabeen ta'a jechuudha amma
dhuguun siin jedhe fide gibiratti kaffalee maal jedhee fide amma lafa taa'ee jira. Ofii kooti dha'ee qotuu hin danda'u garuu bishaanuma borxaamma achirra ciisu kana laguma kana immoo pampii kanatti qaxxaltee maasii guddaa tokko tuubboodhaan hidhee lafa kana waggaa guutuu qotachuu dandeessa jechuudha. Yoo waggaa guutuu boqqolloo lafa caasuu baattee veejiteebilii kana firuutii kana maal kana irra qottee ji'a lamaan gurgurachuu dandeessa. Amma ispeeshaalii maaliin sanyii filatamaa kan jedhan kun jira. Kan ji'a sadiitti gahu har'a facaasee ji'a sadii kan irraa hamtu jira. Kun jira. Bakka namni keenya waanuma godhu dhabee konfiyuuzii ta'ee keessumaa ijoolleen seenaa kun tiktookiif jinnii kanarra teessee yoo ni taate malee hojii guddaadha. Waan godhu beeku namni. Tuffachuutu hin taane akkuma namni siin jedhe bishaannitu ganda isaa mana isaa jala yaa'u bokkaa eeggata taa'e. Bishaan jallisee ittiin qotuu dhiisee. Sii galee buna funaannatee buna gurguratee hamma bunatti fixutti farsoo dhugaa maal jedhaa bakka haa bokkaan roobutti immoo taa'ee eega. Bishaannichuma keessa yaabar. Sii galee kun carraa hojii sii uuma. At least ganama sa'aatii 5 hojjettee sa'aatii 4 duwwaa lafa kee haramtee guyyaa guutuu bashannanuu dandeessa. Dhiqattee maal jettee katamaa keessatti shaayii fa'aa dhuguu dandeessa. Torbeettal tokko lama duwwaa yoo haramte maasii keentaa lafa sangaa tokko lama. Sun waan meeqa sii uuma jechuudha. At least hojii dhabummaarraa maalirraa waan guddaa fiduu danda'a. Mootummaan immoo maaliif kanan godhuu hin deeggaru yaadi jedhus jira. Hin qabdu mootummaan humna hin qabdu. Mootummaan amma akka ilaalan kana miti bara. Humna isaa riilii keessa gadi fageenya nama watti ilaalte yookaan uummata miliyoona hamma kanaati satisfaa gochuu hin dandeessu. Waama utuma humna qabaattee goote iyyuu. Kanaaf mootummaan al tokko asiin balaa kan biraa ofirraa ittisaa asiin maal gochaa korraapshinii mootummaanis korraaptiidha beekamaadha. Isa gubbaa dhiisiiti warratti hin gandaa yoo dhumata immoo wanni kana maanni isheenii pampiin ammas hin jiru kana. Utuu maxxee bishaan borxaatti fuutee hiitee laga ittiin jallisteeti yookaan dhuftee gibira kaffalisiin jetti yookaan si jalaa hatu yookaan si jalaa gubuu dhufanii yookaan milishaa wati dhufee jira wanti akkasiis gufuun tokko jira jechuudha. Dhugaa mootummaa dhumtuu mootummaa gubbaatu hin taane warrattiin godaa bashtaadha dhukkuba utuma hojjedhattee isin hojiisan. Maaliifi hundumtuu waa keessa argachuu barbaada. Utuu kaalchirii akkasii babal'ateeti. Namnis immoo baay'atee jabaatee jira ofirraa ari'ee maal abbaa keetiif gibira lafa silaa waggaa ji'a torba lafa taa'u qoteen kana fedhe badisee jechuu danda'uu qaba uummati. Ameerikaadhaan akkasi gibira kana ammatti dabala mootummaa gala gashu ammatti isaan qotee bulaa irratti gibira dabalanii maali'anii hin dhiisani. Egaa mootummaanis immoo diggomaan kennaa sappoortiin godhaa wanni fuudhee hiraa liqiifaatti kennaa. Egaa kun immoo aadaa beekame miti waan ta'eef ammas waa beekan hojjetu malee waan haaraa wanni hin godhani. Ati akka nama hangafa tokkotti jenereeshinii dhufuuf dhaloota nu booddeedhaan dhufaa jiruuf dhaamsa maalii qabda? Dhaamsa nan qabu akkuma isin jedhe akkaataatti yaadan jijjiiruudha. Barumsi very important. Jenereeshin ammaa kun keessumaa dhimma digital library maanii goonu kanaanii fayyadamanii mootummaa eeguu utuu hin taane ofii of barsiisaa. Mootummaan yoo baay'ate kan inni sii godhu astimaarii sii qaxaraa mana barumsaati keessatti barattu sii banaa fatanaa sii kennaa qoree yuunivarsiitii sii barsiisa tola. Nu biraa kaffaltee baratta hin jiru tolli hojjettee baratta. Anuu liqii kan kaffalleen fidame kan irra jira ittiin baradhe. Asii garuu bilisa baratta. Kana gootee of jijjiiruu. Jenereeshiniin haaraa kun jechuudha ispeeshaalii. Warra mana barumsaa haayiskuulii jiran kun jabaatanii baratanii of jijjiiruu deebi'anii immoo biyya jijjiiruu. Hundumtuu baratee Ameerikaa deematu hin taane asumatti barattee deebitee akkuma ammaa kana. Sistemni dura amma jiru kun hin hojjetu bakka iddaatu boorkettee of amansiistee waan haaraa maaliin uuma atamoo waan feelii ta'e yoo ilaalte bakka hojjetu kun jettee dhiistatu hin taane waan haaraa yaalta. Sii galee warri kee waggaatti al tokko qotu yoo ta'e kabtiin al sadii qotuu danda'a. Boqqolloo irraa haamee cireechitti dhiisuu dhiisee boqqolloo sarara haamte kana qottee achumaan bishaan isaa jallistee fidda. Yoo biiriin jira amma laga duwwaa miti boolla gadi qottee argatta. Bishaan biirii sana keessaa waraabdee kabtiin itu maalitti gadi goomanii kaabolii jedhan kana gochuu dandeessaa yookaan waa adda addaa.
So kana yoo yaadan ofiisin guddistaa hawaasa keessin guddistaa biyyisin guddatti jedha sirraa. Naa kan hawwu barumsaan jabaatanii carraa qaban itti fayyadamanii ofis guddisanii biyyas guddisuu. Kun jenereeshiniin dhufu kanuma wanni taadhe yaada at least. So mee gama investmentiitti deebina gargaarsa amma kana gochaa deeggarsa mana barumsaa Oromiyaa keessa jiru naannoftanii ilaalaa deeggarsa gochaa hanqina isaanii guutaa gama kanaan immoo investmentiitti immoo deebiteetta hoteela abbaa urjii 5 ijaaruudhaaf. Mee waa akkamitti yaada isaa sii dhufee maal karoorsitee fuulduratti hoteela akkamii taa'atte yaadda? Amma waa'ee hoteela kanaa gaafa laallu asii biyya akkuma isin jedhe bara 2019 kaasee hagammaatti inuma yeroo baay'ee deddeebi'eera. Gaafa deddeebi'u kanas waan investimentii takkaa yaadeen beeku. Lafas gaafadheen beeku takka. Amma ijoollee baay'een birrii walitti qabatanii lafa gaafatu fudhatanii waan adda addaa biizinasii guddaa kan ijaaranii jiran jiru. Inkaamii baay'ee kan irraa jiraniiti godhan. Keessumaatii Finfinnee kanas Adaamaa Bishooftuu jedhanii guddaanii mana gaarii isaa ijaaranii ji'atti komeeqaan kan reentii godhan jiru. Warra istaandard Ameerikaa fa'aatti birrii machiippiidhaan ijaaranii kan kireessan jiru. Anis maaf hin hojjedhu yaada jedhu inuma of keessaa qaba. Garuu xaaxama biyya kanaatiif jecha takkaa yaalliyyuu. Maaliif nan arga kaa warra gaanuu maal keessa akka isaan deeman. Isa dhiisiiti asitti hojjechuun amma kan ulfaatu itti muudhaaf. Gargaarsa fiddu. Gargaarsa hin fiddu. Amma taabileetii maal jinnii kana guurree dhufna yeroo hunda. Eerpoortii kana keessatti maal akka isaan si'u himuu hin danda'u. Isaan nattaa maal gootaa gibira kaffale. Echi gibira mamatti hin kaffale hojjette immoo kan isaan si gaafatan isatti bitta caala. Lakki kun gargaarsaati waraqata qaba kunoo imbasiin barreessee biiroon barnootaas yookaan immoo waldaan misooma xalaa kana barreessee jira. Dooneeshin seertifikeetiin jira kun dooneesii ta'a. Odaadhumatti kennaa waldaan misooma isaan fuudhanii geessanii ashaffaran jetti jarri. Warri kun amma kana mataasii garagalchiti. Tullee gaal dookumentii qabdu. Investii immoo nan godha jetteeyyuu investimentii kana dhugaa horii makoo dhufeen investii godhee kana godha yoo jette piroosesii mi'a keessa yoo dabartee waajjira lafaa bira dandeessee hin dabartu. Warri waajjira lafaa jiranis warri biiroo mootummaa gara gadi jiran kuni waa'een biyya guddisuu waa'een opportunity uummati isaanii hojii argatee naamni kun dhimma isaanii miti they don't care. Iddoo baay'eetti. Dambidolloo gaafa naqee yeroo jalqabaatiif waggaa 26tti ji'a 6 duraan naqe ji'a 6 warrakas. Waa'ee barumsaa irraa kaasee jechuudha. Innaa ijoolleen biiroo barnoota godina Qellem irra jirtu baay'ee ijoollee jajjabduudha. Dura taa'aadhaa kaasee Taanaa Dagaagoo fi Tasfaa jedhanii baay'ee cimtuudha. Maalii lalisaa doondumaa deemtu takka Boorana deemtaa takka Dodola maanii kana deemtu maafa isin dhufne jennaani kanaan dura tuni naantiin isin gargaareera. Isin lafa isin keessan hin beekuun dhufuun jedhama sun argamutti. Jennaan barbaadanii kan ijoolletti qabanii yaadi isin hiina godhanii sodaachisanii argani. Sarvarii bara sana birrii komee kan binnee finnee jechuudha. Isaan dhannee baqqaa dhufnee utuun Dambidolloo kan dhaqin durayyuu Qellem mana barumsaa Qellem beezii faa. Beeziin rakkoo akkasii qaba ture. Gargaarsa ofarii goonee turre garuu deebiin isaanii nama gammachiisu ture duraan. Warri duutu dhimma ittiin qaban baay'ee Qellemis akkasuma ture dhiisne. Garuu isa kan amma Qellem keessaa barataa tokkotu darbee baradheen gaddaa maatirikii gaafa baay'een gadde. Maali isa baradheen gaddaa sotta waggaa lamaan darban immoo ziirootu darbe yoo Qellem keessaa maatirikii kana. Indee kan akkamittiin jijjiiruu dandeessu ijoollee kanaan mari'adhe. Jennaan Tasfaanii maal gochuu kan eenyuun beeku ni jedhee nama maree keessa okay mee tuutarii goona ijoollee kana maal goonannaan yaadi kun dhufee isaanis akseptii goonanii tuutaringii kana utuun jalqabin immoo mee istiimaama ijoolleen kun deebistu laalla jennee maatirikii waggaa 5 darban walitti cuunfinee gaaffii 100 keessaa baasnee qorre ijoollee Dambidolloo jirtu hundumaa haaskuulii Dambidolloo keessa jiran. Atiin barataa kumaaf wayitu qorame. Kumaaf wayi waraqata fa'aa bitee fi jechuudha. Isa kaan barsiisota dhaatiin nama 20 kana qaxarree ani ispoonsara godhe jechuudha. Qormaatii kun qophaa'ee achi qoran barataa kumaa fi 300 akkas keessaati barataa 69 natti fakkaata 60 something kan 50% argate. Bakka kun baay'ee nama onni ta'ee okay meeshaa dhiisaati immoo guutummaadhuma Qellem immoo godhaan jedheen
gaafadhe hin goonaan ijoollettiin si dhibu haayiskuulii 51 jira Qellem keessa godina Qellem jechuudha 51 sanaa qormaata kennan anis waan danda'e isaan gargaaree isa kaan isaan achi waraqatas gargaarsa bitanii qormaata kana kennan akka Qellem guutummaatti barataa 350 ol fide 500 keessaa I don't know qaba onni isee bilbila koorraayyuu 300 waan guutuu irratti hin fakkaatu bakka akkasinaanii ijoollee kanaan badhaasaf naamin jennee dhufnee qormaata sana fudhatanii hojii jalqabee kanaan hin dambaloo dhaqe. Innaa biiroon barnootaas baay'ee itti gammadan Dr. Tolaafaan jechuudha. Baay'ee si dhibu bakka wanni isaan godhanii waan akkasii yaadannaan bakka hin deemnaadhan. Dr. Tolaan hundumaa tiimii setappii godhanii actually tikeetii isaantu nuu kute biiroo barnootaatu. Wanti kun maybe isaaniifis barumsa ta'amtii irraa. Kanaan anni gaafa dhannu hoteela tokko bullee I think hiliif natti fakkaata maqaan sun achi bullee. Inna bakka kanuma hoteela jiru. Kantiibaa argee Girmaa Gammeenis tureera bulchaanii godinichaa. Maal hoteelli jiru kana malee jiru. Pirezidaantii yuunivarsiitii tureera. Okay kan uummata viizarii keenyaa yeroo akkanan qabu. Ammas akka yuunivarsiitiitti keessumaa yuunivarsiitiin tokko gaafa imaajin biyya jechuudha. Barataa akkuma meeqa qabaa. Barataa sana irra darbee immoo keessummaa hedduu qaba. Eessa bulchituu jennaan beezii fa'aa bulchinaadhaan. Keessummaan gaafa dhufu. Lafa bulchan bakka beezii keessa mana barsiisota keessa dur taa'an isa fa'aa kiraayee fuunee bulchinaa daamsa kaan immoo waan baay'ee gaafa argannu ofirra dabarsinaadhaan. Baay'ee bakka achi akkuma qaldiitti kantiibaadhaanii hoteela tokko nan ijaara Adaamaatti immoo ijaaruudhaaf piroosii jalqabee ture yeroo baruma sana jechuudha. Jechuun nama ijoolleen baay'een hin deddeebitu waan ta'eef amma gaafa dhufu hoteelan ta'a hoteela teenyam. Al tokko hiriyoota keenya bira otherwise hoteela $80 guyyaatti kaffaltee bulta jechuudha. Innaa manuma tokko ijaarrachuudhaaf maaf onni hin ta'u kanarra investimentii godhannee haasofnee isa Adaamaatti silaa hojjechuuf jedhu naannoo jedha Dambilootti garuu xaaxaa kan hundumaa hin danda'u jedheen anas deddeebi'ee like ganaa waajjira lafaatii wajjin mataa cabuu naamni kana lafa yoo jiraatee natti kennitanii ijaaruu dandeenya. Baay'ee gammadan jirri. Kantiibaanis hin gammadee guyyaa lama gidduutti actually saayit pilaanii kaasanii natti ergani. Lafi kun kan mootummaati. Beenyaa naamni kan hin qabne mana qabaleeti kunoo kana jedhanii achi immoo yuunivarsiitiinis kun immoo xiqqaataa yaada jedhamuun dhufe. Kanaan lafi guddaan sun kenname achitti yoo ijaarame gaariidha. Anis immoo hoteela guddaa at least nama 100 bulchuu danda'u kan irratti ijaaruudhaaf lafa guddaa barbaada. Magaalaa keessa lafi xiqqaadha. Kaarii kuma urfaan caaltu. Kanaanitu anis maybe gaariis ta'uu dhiisuu danda'a nageenya isaas onnee ta'uu dhiisuu danda'a maybe uummatichaan fayyada yaada jedhuun akkasitti ijaaruudhaaf yaada koo shiiftii godhe. Garuu hoteelli kun akkuma beektu horii hin argattu horii hin jiru maaltu dambalolomtu hin jiru. Yooma keessummaan tokko vizitii gochuu dhaqee bulee deebi'ee yookaan yuunivarsiitii fa'aa dhaqan malee horiin irraa argadha waan jedhuuf miti. At least magaalaa sana keessa hoteelumti keessummaan dhaqee bulu tokko jira. Hoteelli at least 0 staariidhaa olii. Staarii tokko 1 star 2 star 3 star 5 staarii yaadnee jirraa. 5 staarii ta'a jechuun miti hoteelli sun. At least quality yookaan standardii 5 staariitiin yoo ijaarte gireedii kan sii kennu warra tuurizimii hoteela tuurizimii laayinii warra jedhani. Isaantu gireedii si godha. Garuu hoteelli staarii 5 urjii 5 maal akka inni qabaachuu qabutu jira. Sana hundumaa kan qabu ijaarraadha. Pilaaniin jiru gooliin jiru jechuudha. Kun immoo at least magaalattiidhaaf guddinaa hoteela guddaa ta'uu qabaachuun bakka keessummaa warra dhaxxeellee bulchitu. Fakkeenyaaf mana mootii baay'een gaafa dhaga'u daawwatanii naqamtee dhufanii bulu. Gimbiyyuu hin jiru jechuudha. Hoteelli at least keessummaa comfortability bulchitu hin jiru gimbii. Oofaniitu naqamtee dhaqanii bulu. Innaa kanaafi akkasitti yaade Dambilootti malee really horii irra gargadhaa naamni hin taane hawaasuma sanaaf iyyuu at least Dambiloo airportiin jira. Amma dheengadda gaafa deemne isa lammataa kana faranjii nama 7-8 nu duukaa ture. Gaannoo seessa akka isaan dhaqan hin beekoni. Garuu isaan kun iyyuu waama jirutti deemaa jiru. Utuu immoo garuu bakka amma comfortable bulan jiraateeti yuunivarsiitiin kun riisarchii meeqa qaba.
Kan nama fura dabarsanii Wallaggaatti dabarsan Jimmaadhaa dabarsan sun ikkoo Dambidooloodhaaf galiidha. Guddina magaalaatiif guddina biyyaatiif namni keenya kan laaluu qabu. Isaan dhufanii hoteelaaf kaffalatu hin taane warra hoteelaa sanaa immoo maal godhu? Nama meeqatu hojjeta? Hoteelli tokko yoo xiqqaate nama 400 gadi miti kan inni qaxaru. Namni 500 carraa hojii argate jechuun baajini gaa. Amma warri hojii dhabee mana taa'uufaatu jira jechuudha. Innaa kana yaaduu dhumarraanii gargaarsa numa ta'a. Isa jedhuun malee riili horiirraa expectii godhee miti jechuun jedhe. So hammamitti xumura jettanii pilaanii gootan? Utuu riisoorsii hundumtu jiraate riisoorsii gaafan sin jiru dhagaan ashawaan korratti milaamniin kun garaatti dhiyaatatu ta'ee nageenyis immoo akka ammaa kana ta'e maaksimaam waggaa tokko yeroo wanti nuti qophaa'e ka'e irraa ka'e jechuudha. Amma fakkeenyaaf hin dhannee hoteela kana jalqabsiisnee dhufne amma magaazinii fa'aa ijaaraniiru saayitiin isaa amma sarvee ta'aa jira moor maaliif eessatti maaltu ijaaramaa karaan eessa ta'uu qabaa setbaakiin isaa kun isa biraan immoo dhiyeessiin jira. Ammatu har'a jalqabne fuul foorsiidhaan jenne hin jiru dhagaa gahaan hin jiru. Korati gahaan hin jiru korata ati salfiidhaan bitta yeroo amma torban lafaa eeggatta makiina tokko bituudhaaf. Garuu nan hojjedhate fuul foorsiidhaan yoo itti kaate guyyaatti amma korata makiinaa 20 barbaadda. Simmintoo makiinaa 5 barbaadda. Faawundeeshinii tokko qotteetti naquudhaaf jechuudha. Kun hin jiru. So kana moddoo biraadhaa feetee fiduudhaaf expensiiviidha. Sanuma maybe waan isa figuraatii godhaa jirra. Bajetaa hammam ramaddaniif? Bajetii isaa akka gabaa ammaa dambaloo sanaatiin baay'eedha. Biiliyoonidha oli. Biiliyoona tokko oli. Maaliif dhagaan gatiin dhagaa ammaa Finfinnee kana wajjin kompeerii yoo goote almost 2 times. Sachii caala. Caala sachiitu. Koratas 40,000 50,000 bittu achi 100,000 wayi. Sii galee simmintoonas 900 1,000 bittu achi 2,000. Sii galee isuma iyyuu argattu gaasaa. Utuma kanaan hojjedhatteetii hin jiru. So kanaaf hoteela Adaamaatti yookaan Finfinneetti birrii miliyoona 500 ijaartee fixuu dandeessu achitti biiliyoona tokko 2 times. Dachaadhaan yoo fitte lakiidha. So kanaaf hamma dandeessu baastee isa kaan immoo liqeeffattee maal jettee at least hin dandeessaa maybe figuraatii godhaa jirra. So lalisa baay'ee galatoomii. Asaa bareedaadha. Anayyuu ka'ee biddeen toshee gurguree sooromuu laatana jechuudha. Financial stability yookiin immoo ikoonomiidhaan guddachuun carraaqqii dhala namaa guyyaa guyyaatti namni hundumtuu qabeenya horachuu fi garuu karaa gaarii karaa sirrii ta'een karaa jalleen of keessaa hin qabneen. Mee young generation kana maal gorsita iccitiin qabeenyaan of danda'u yookiin ofirraa darbanii namoota kan biraa gargaaru maalidha ta'ee amanta? Inni guddaan amma akka experience kootti hoteela kanas ijaaruudhaa fi bizinesii kan biraas hojjechuuf waa tokko tokkoo fi akkamitti akka hojjenneef inni beekamaadha gaa'aa. Guyyaa guyyaadhaan damooza ji'aatiin kan walitti qabattee hojjetta. Garuu horii kana iyyuu morgachuudhaaf hojichi jira. Isa jedhuu fi hojii egaa ofiis hojii uumuun jira. Hojii uumuudhaaf immoo hin jiru maal amma ijoollee baay'een hin jiru asuma iyyuu. Kanan beeku hiriyooti koo kan successfully ta'anii jiran. Hataniitu hin taane maal ta'aniitu carraaqanii hojjetanii. Biyya kanaati yookaan hanna yookaan gubboo yookaan maaliin soorama namni jechuun biyyuma amala biyya guddachaa jirtuuti. Dureessi hojjetaa mootummaa tasii yookaan warra mootummaa keessaa qabu. Akka biyya Ameerikaatti hiyyeettiin warra mootummaadhaa hojjettuudha. Hojjetaan mootummaa waan qaban mana kiraayii keessa taa'u yookaan wanneedha inkaamiin isaanii limitididha. Kan birrii baay'ee qabu argatu warra independently hojii ofii hojjetu bizinesii ofii hojjetu. Even warra taaksii oofutu hojjetaa mootummaa caalaa birrii qaba. Maaliif sa'aatii limitii hin qabdu hamma dandeesse hojjetta sa'aatii 15-16 hojjettee horii baay'ee seebii godhatta. Achi amma ijoolleen taaksii oofan asii kan horii taaksii kana torbanitti $500,000 tokko ergaa asii fooqii meeqa qaban beekan kan wajjiniin taaksii oofaa turre. Asii malee 2 warra qabantu jira. Biyyuma kanaa immoo akkuma humna keetiitti maayikiroo loon fa'aa wanti jedhan kun jira.
Sigalee isa fudhatanii baankraptii hin taane jalqaba maal akka hojjechuu barbaaddu saganteessitee pilaanii gootee mootummaa warra birii xiqqoo kana fuutee waa tokko hojjettee jiraachuu dandeessa. Yoo ta'uu baate akkuma sila siin jedhe lafi qonnaa baay'eedha. Nageenyatu hin jiru malee yeroo ammaatti ammatu namooti goda keenyaa gara Wallaggaa kun qotee bulaan keessumaa amma as dhufanii gara Arsii kana deemanii ani amma deemee beeka. Kilaastara jedhanii nama kana walitti qabanii qamadii asii ka'ee kiiloomeetirii meeqa dheeratu kan qotanii lafi hundumtuu kan mootummaa miti qotee bulaa walitti qabanii mootu waan gaarii kana qotu kanachirraa oomishamu galiima qotee bulaa sanaati. Allama sadii farda deebanii qotachuudha waggaatti. Kan akkasii goda keenya hin jiru dhimma nageenyaatii fi lafisaas immoo akkasiif mijataa miti. Garuu qonnaattis yoo bobba'an nagarattis yoo bobba'an innoveeshinii kan biraattis yoo bobba'an ijoolleen amma IT baratte akkamitti waan hojjetamu kana gara bizineesiitti jijjiirra jedhanii yoo yaadan atleast amma tokko hoppiin uma jira. But uummata mana ga'uuf garuu of course beekamaadha hundumtuu chaalenjiin uma jiraata. But still kana keessa darbee namni uma jiraata gammadee uma jiraata namni. Actually nama Ameerikaa jiraatu caalaa iyyuu kan gammachuudhaan rafee bulee itti tolee deemu nama sasiiti daalachaa iyyuu adeemu malee. Siigalee inni keenya achi dhiqatee diddibatee deemaa garuu gubataa dhageessisaa. Siigalee gammachuu hin godhu jechuudha. Dhugaan sun jira maaliif akkatti yeroo tokko iraftii hin qabdu guyyaa torba keessaa guyyaa jaha hojjetta. Har'a hojii dhiistee borgaa lafa bultuu hin qabdu. At least inni biyya kanaan yoo hojjenne ollaanoo si bushaa yoo gamma labbaa keetii keessa jiraata. So kunillee wanni guddaadha siin jechuuf hin jedhee. Naa hoppiin isaanuma jira but barumsaa example nama ta'utu hin jiru. Nama waa dura bu'ee hojjetee kana gochuun isin danda'ama jedhutu hin jiru. Chaayinaati amma yoo ilaalte Chaayinaa iddoo baay'ee deemeera meeshaa adda addaa jiisuudhaaf. Qotee bulaa isaaniis argeera. Sidhee bakka hundumtuu sibiila tumtuu fa'aa tuffatame ammasii. Tumtuu kanaaf amma tumtuu dhumti beekee tumtuu ta'uu dhiistee iyyuu sibiila kana waa hojjechuu dandeessee bayyaduu dandeessa. Ta'an ikkoo sibiila addaa kana bittee walitti bayyaddee xarapheezaa kana gootee gurgurachuu dandeessa. Sunu birriidha. Siigalee namni keenya garuu tumtuudha sibiila nama sibiila waa godhu. Siigalee kunis hojii tokko. Biyyoota addaa kanarraa amma yuutuubiin jira infoormeeshinii baay'eetu jira. Addunyaan akkamittiin jirtan yoo ilaalan waan baay'ee arganii asitti gochuu danda'antu jira. Keessumaati ijoolleen ammaa jechuudha. I don't know. Waliin dhahi garuu bate. Gorsa gaariidha. Lalisaan maal akka dhuunfaa keessaa ta'u dhaabbatee hojii kan hojjetu biyya keenya keessatti steepii taanu yookiin immoo maal arguu barbaaddu yookiin fuulduratti karoora keessan inni guddaan maalidha steepiin kana boodee maal argina karaa keessa wanti hojjetamu. Kondominiyeemii bilookii 300 ol kan itti argamu naannoo kondominiyeemii Galaanitti Roobik Hoteelii fuulduratti moolii suuqiiwwan adda addaatiif ta'an suuqiiwwan faarmasii kaafee adda addaa reestooraantii adda addaa even buutikii adda addaatiif illee ta'an qabannee dhiyaannetti jirra. Kaffaltii waliigalaa qarshii miliyoonii 2.5 kaffaltii jalqabaa birrii 500 kaffaluudhaanii kaffaltii sattaan immoo waggaa 3 gidduutti haala isin ittiin kaffaltanii fixuu dandeessan isiniif mijeessinee dhufnee jirra. Kanaaf odeeffannoo dabalataa yoo barbaadan bilbila kanaa gidii jiraachuu irratti daawwachuu dandeessu. Galatoma. Karaa amma akka hojiitti kan yaadu yeroo tokko waggaa tokko dura akkas waggaa tokko tun taane duwwatii waan sidee 2019 achi ganda koo sana cuggii sana jechuudha gara addooti beektamtee addoo achi damdalloo garas jetti ganda tokko innaa uummatachi dhukkubi jalaa fixe qotiyyoo innaa uummata ganda sanaatii fi qotiyyoo bibbiteen ture. Qotiyyoon kun ammas deebitee dhumte baay'eensee inni kaan gurguratee waan ittiin ijaarrate tu hin du'in jedhee inni kaan waa adda addaa godhe. Amma kanatti Chaayinaa kana gaafa naqee mootoratu jira akkuma tiraakteriiti gommaa lama qabaa duubaan irra teessee ittiin qonnaa qotta beektaa. Amma $400 namoota kanaaf sangaa tokko kan ittiin bitee $200 yookaan $300 fakkaata. Amma maaliif yaadee sangaa wanni kana konteeywwan tokko kan guuttu meeqa baatadhee diiganii chitti yoo galchanii maashinii sana akka 10 baata. $400 jechuudha. Isa malee immoo gommaa isaa spare part isaa maal maatti konteeywwan tokko guuta. Weight limitiinis waan jiru jechuudha konteeyneeriyaaf. Amma isa
biteen achi as ergedheetanii kontaaktii godhe imbasii achi. Ashee. Tolli naan jedhee beellamee beejingiin hin dhaqe. Kataba beejing. Na jalaa qabu didan. Ani yeroo sana wanti gaafachuu barbaade kana bitee erguun barbaade ani ammas hin dhufu. Achi Ameerikaatti hin deebi'a. Erguun barbaade piroosesiin isaa maal jedheen gaafadhee jirattiin intirestiidis miti annaaqame eeyyee godinaa biraa ta'e naan jette tokko. Warra dallaalaas immoo gaafadhee naan isaanis immoo birrii gidduudhaan nyaachuu barbaadu miti intii naa regaallee maal trippil ta'e. Asiis maal gochuun irra jiraata waan kana fiduudhaaf innaan hayyama kana baastee jinnii gootee maal gootee lan. Ani ko gurgurachuudhaaf miti kana fideetan uummataa kennaa uma keessanii fuudhaa hiraan jedheen. Maaltu jalaa qaba iimeeliin deebisan bilbilan kaasan minaamin aareematti dhiise. Yoon mooracha deddeebi'ee wantoota akkasii kana fidde yoodhuma gurgurte jechuudha. Amma doolaarima nagadumaan tolan kennattee waan dandeessu. Inuma nagadattee yoo baafadhee fidee bu'aama xiqqoo isiitiin at least waan inni ittiin bitamee dhufee gibiratti kaffaltee fiddee uummata kana biraan geessu yoo goote ganda tokko walitti qabdee bunuma saafiyaa tokko walitti qabaate kaffalaa jettee dhimma ganda cuggiisiin jedhu kana. Tokkoon isaa yookiin deebi namni hundumtu qotiyyoo barbaadu. Lafas immoo lafa tiraaktarii hin dandeenye qotuu hin dandeenyetu seena karaa masheetti xiqqoo deemuu danda'a wanti kun beektaa. Kana faana bu'a. Atiis immoo qotiyyoo sana ripileesii gootee sibiila kanaan yoo qotte naafxaa duwwaa bittee itti naxxa. Isa booddee qotattaa jechuudha. Qotiyyoo immoo ganama duwwaatti hin qottamni sa'aatii 6-7 caalaan qottu. Kana sa'aatii 20 ittiin qotuu dandeessa. Diiziliidhaan hojjeta. Kana faana jechuudha. Kun immoo jijjiirama baay'ee fidu. Gatiin isaa maal jedhanii doolaarii 100 bittee 400 bittee paartii adda addaa kana wajjin 500 yoo fixe 700 faadhaan as gahaa jechuudha. 70 faadha. Sangaa tokko meeqaan bittarra? Gatii sana. So kun immoo sangaa tokko qotiyyoo tokko tu at least abbaa warraa 20-30 gaha. Tokkittiin isaa kun jechuudha. Sa'aatii 24 hours. Innaa kunillee waan tokko jijjiiruu danda'a. Kanaan illee yoo hamma tokko tiraansfoormii goote uummata kana gargaaruu dandeessa jijjiiruu danda'a yaada jedhu qaba. Diriimiin koo tokko isa kana. Amma keessumaati waan akkasii kana naannoo Dambidollootti gootee wanti kun baay'ee waan effektiivii yoo ta'e babal'isuu dandeessa Oromiyaatti. Diilarshiippiidhuma isaayyuu fiddee gatii birrii xiqqoo irraa buufattee of course maaliifati deemuudhaafis tiraanspoortiidhaafis barbaachisa waan ta'eef saaman utuu hin taane doolaarii 500 asii yoo geesse 100 yoo gurgurte at least hojjetaa kaffaltee uummata kanaafis waa buusuu dandeessa jechuudha. So fedhiin koo inni guddaan wantootuma akkasii kana waan simplii biyyoota ollaatti baraman asitti immoo fiddee akkamittiin ittiin uummata kana at least ijoollee maallee walitti guurte tokko hin ta'eef meexxiin qotaatti jechuu dandeessa. So appreciating godha baay'ee galatoomii akka kanaan dura gama barumsaatiin ture ammoo gama qonnaatiinis immoo hawaasa keenya kakaasuu akka isaanii addunyaa gurguddate irratti kan baratame gama jireenya isaaniitti immoo madaqsanii akka isaan jireenya ofii isaanii ittiin jijjiiramaniif akka isaan ittiin guddataniif kan argaa gaafa dhufan ijoolleen isaanii immoo kana caalaa fooyyessaa dhufu jechuudha. Maashinii kan biraa abdeetidii ta'e immoo barbaadaa dhufu jechuudha. Kanaafuu qaroominni akkuma kanatti biyya seenaa dhufa waan ta'eef iffartii agarsiisaa jirtuuf galatoomi jechuun barbaada. Tarii keessummaa egaa Ameerikaadhaa waamanii callidanii gadhiisa waan ta'eef xumura irratti waan jechuu barbaaddu yoo qabaatteen xumureera waan ta'eef. Wanti inni jechuu barbaadu gaa of course waa hundumaa jenneerra. Ijoolleen akka abdiin kutanne warra amma taa'aa jirus yaaluudhuma. Amma taa'anii ma yaadanii yoo maal godhan of fooyyessuu danda'a. Mee akka Ameerikaatti yoo yaaddee sa'aatii 24 jedhani 24 keessaa hojii baay'een isaa sa'aatii 8 yookaan 12. Sa'aatii allookeetii godhee hojjeta namachi. Sa'aatii 8 hojii mootummaa yoo hojjete yookaan hojii dhaabbataa yoo hojjete sa'aatii 4-5 immoo waan kan biraa hojjeta. Hirriba namni sa'aatii 6-7 caalaa irra fuudhee baay'ate. Of course boqonnaa barbaadda. Sa'aatiin qabu kanatti maaliin hojjechuu danda'a? Amma ta'anichi deemanii shaayii dhuguu, sooshaal miidiyaa kana ilaaluu, minaamni kanarra waama xiqqoosee akkamittiin hojjedheef jijjiirasa jedhu kana abdiin ofitti toranii riisarchii ofii godhanii ijoolleen keenya tokkosti yaadanii gaariidhaan jedha. Gara fuulduraatti immoo yoo waaqayyo nu gargaare ni beekoon amma jedhe maashinii ittiin xiqqoo qotan kana ganda keessa waa godhan bishaan kana ittiin jal'isan yoo godhan at least innaa pampii kana tokko immoo aatiin gara Dambidollootti nan geessammaa
maybe ijoollee ijaaramtee waan tokko ittiin hojjechuu dandeenya kanatti proposaalii gaarii itti fidde pampii tokko nan kennaaf. Dhageessaniitu dafaa karaa keenya kottaa ammoo. Karaa keetiin dhufanii serious proposaalii fidanii lafa kana waggaa guutuu qonnaa garuu bishaan kana yookaan boollaa baasnee yookaan laga jal'isnee ittiin waraabnee kana goona jedhanii fidanii meestii kanaan immoo riisarchii moo ta'uu goona. Carraa gaariidha dhugaa dubbachuu. Nama 2 3 nama 5 ta'anii serious proposaalii laga irratti fidanii yookaan bishaan lafa jirutti achi waa qotanii waa irraa gurgurachuudhaaf hin danda'u meestii pampii tokko dooniitiin godhaafis jedha. Egaa kanatu dhageessanii hojiin hin jiru jettanii taa'uun hin danda'amu sababa ta'eef dafaa dorgomaa yoo mootarii dimaandii hin baay'ate fedhiin yoo baay'ate immoo lamas gochuu dandeenya ni tarii. Tiliqeeffannaa nunis gama keenyaa waan deeggaru nurra jiraatu hin deeggarra waan ta'eef egaa episoodiin irraa viidiyoo duwwaa miti jechuudha. Hojiis of keessaa qaba carraan hojii uumameera dafaa kanatti fayyadamaa isiniin jenna lalisa baay'ee galatoomi ulfaadhu. Atis baay'ee galatoomi. Egaa piroojeektiin isin jalqabdan hundumtuu xumuramee gama barumsaatiin wanti isin jalqabdan ija baay'ee godhatee hoteelis xumuramee gama qonnaatiin immoo hojii haaraan jalqabame biyya keenya keessatti guddinaa biyya kan biraatti arginu iddoo biraatti hawwinu hin argina jennee abdanna akkuma kana immoo riizaaltii haaraa riikardii haaraa galmeessistanii akkuma kana wal arginee teenyee haasofna yaada guyyaa tokko. Dhugaa anis baay'een gammada at least experience qaban sheerii godhanii uummata biraan ga'uun waan guddaadha. Innaa namnis immoo dhaggeeffatee gaaffii qabanis karaa keessa ta'u daayirektii naa barreessuudhaanis inni gochuu dandeenya na baay'ee galatoomi jedha. Baay'ee galatoomi ulfaadha. Egaa kana fakkaata ture episoodiin keenya guyyaarraa akka jaallatan abdii guddaa qabna yaada keessan koomentii irratti barreessaa lalisaan isin dubbisa waan ta'eef egaa sattaan immoo keessummaa kan biraa qabannee dhiyaannaa ammastiin nagaan tura.